Hey guys, gaafii kan biraatiin immoo walitti deebinee jirra. Quantity comparison gaafii entrance irratti hin hafnedha jechuudha. Gaafiin kun gaafii 2013 yookaan 14 yaa baroota kana keessa gaafii dhufedha. So gaafiin quantity comparison gaafii 2 hanga 3 expecting godhama entrance irratti. irra deddeebitanii akka hojjettan gaafichi salphaadha basically garuu hubannoo fi yeroo complicated ta'anii too kennaman bifa salphaatiin akkamitti furuu kan jedhu san beekuu qabdu jechuudha. Amma fakkeenyaaf asitti compare the following two quantities gaafiin hangaasiitti jira kun just amma barreesse quantity A fi quantity B kennamee jira. Isa kana compare gootaniit quantity akkuma argitan filannoo irratti A is equal to B, A is less than B, A is greater than B. The relationship cannot determine based on the information jira. Filannoon yeroo hunda gaafii kana wal qabate kanuma kennama. Quantity lama isiniif kennama. Compare gootu jechuudha. Kuni kanarra hin caalaa kun inni immoo bifa mataa isaa danda'e kan ittiin hojjetamu qaba. Gaafii kana fakkeenyaaf amma simply hirtaniituma deesimaalii isaa compare gootu jechuudha. Amma yoo hiramu irraa jechuudha kallattiidhumaan 5 hiruu 3 meeqataa 0.666 itti fufa 13 hiruu 8 immoo xitaa 0.625 dhufa jechuudha. So kana salphumatti 0.666 immoo 0.625 caalaa yoo jettan isa kanatu caalaa jechuudha. Maaliif asitti 25 kana booda jechuudha. Garuu gaafii akkasii kana amma an calculator'idhaan hireetoo kana fide jechuudha. Hiruu hin dandeessu isinis garuu yeroo fudhata yookaan immoo dogoggorullee dandeessu sure taatanii deebii kana deebisuu hin dandeessa waan ta'eef falli biraa calculation biraa gaafiin akkasitti fractionidhaan yeroo isinii dhufe akka itti isin hojjechuu dandeessan maal gootu 5 irra 3 jira asitti 13 irra 8 jira. Waamsisaa isaanii yookaan denominator isaanii wal fakkeessuu qabdu jechuudha. Akkaataan isin wal fakkeessitan immoo common list common multiple waan jedhamu jechuun waamsisaa isaanii lammaniif kan hiramu maalidha? Yaadattoota kutaa 9 ምናምን list common multiple kan jedhamu jira mitiire amma sadii kan sadii fi kan jaha lakkoofsi xiqqaan lammaniifuu hiramuu danda'u maalidha yoo jettan 24 jechuudha. Kan jaha fi kan sadii list common multiple isaanii 24 immoo akkamitti dhufa yoo jettan 3/8 24 jechuudha. So gamalachuu kana amma 8 irra 8tiin hin baayistu kana immoo 3 irra 3tiin hin baayistu jechuudha. Kana jechuun by the way homaa miti 8 irra 8 meeqa tokko mitire 3 irra 3tis tokkuma baayisuu baattanis baayistanis rakkoon qabu garuu wanti inni nuuf fidu waamsisaa isaanii denominator isaanii tokko nuuf godhachuudha. 8/3 24 8/3 24 jechuudha. So 5/8 40 irra 24 13/3 39 irra 24 jechuudha. Amma kana waamsisaan isaanii wal fakkaataa jechuudha. So maal dorgomsiisna waamama nominator isaanii wal dorgomsiisna jechuudha. Kanaaf kamtu caala 34 irra 39 irra 40tu caala mitiire akkanaa jechuudha. So this is quantity A, this is quantity B. I hope isiniif gala jedhee yaada. Yeroo akkasitti isinii kenname yoo dandeessan hiruudhaan wal caalchisuu hin dandeessu. Hin taane taanaan immoo list common multiple isaa dhufuu kan danda'u yoo kamiin baay'ate jettanii denominator isaa wal fakkeessitanii san booda nominator isaa isiniif dhufa. Denominator wal fakkaata taanaan immoo kan nominator isaa caalu kan waamsisaa isaa caalutu caalaa jechuudha. So simply kuni gaafii in this case quantity A is greater than quantity B ta'a jechuudha. Deebiin keenya sii ta'a. So irra deddeebi'aatoo gaafii akkasii kana shaakalaaf akkasitti kenna itti fufna gaafii hojjechuu. So gaafiin itti aanus gaafii quantity comparison itti akkuma argitan gaafiin kunis baruma san keessatti kan gaafatamedha. So ilaallaa jechuudha kana amma maalidha koloman A fi koloman B nuu kennee jira. Qalama diimaan fayyadama sirriitti akkasitti mul'atuu fi koloman A kana solve gootaniit koloman B solve gootanii booda compare gootu jechuudha. Gaafiiwwan akkasitti variableedhaan yoo kennaman jalqaba barataan lakkoofsuma itti gaggalchee yaaluu barbaada garuu akkasii miti jalqaba
salphisuu qabdu jechuudha. Kanaaf amma gaafii kana hin barreessina. Maalidha? Y plus 1 times y times y minus 1 dha. Kun kolomanidha. Koloman b immoo y times y dha jechuudha. X miti baay'ee tun baay'isuudha. Dootii fayyadamtanii hojjechuu hin dandeessu isin. So amma kana maal goona jalqaba? Y'n kuni jara karaan abbaa isaa dan baay'isu walii galaati jechuudha. Yookaan immoo hammattoo itti gootan akkanatti kana waliin baay'isuudha jechuudha. So y times y square then 1 times plus 1 times y dha. Kana immoo maayidhaan baay'isna yookaan baay'isu y minus 1 jechuudha. So y times y ammas y cube minus y times y square times minus 1 y square plus y times y square y times minus 1 minus y. Kana suutettanii qalbeeffattanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Yoo baay'isuudhuma wanti haaraan hin jiru. So akkuma argitan asitti y square minus y square fi plus y square wal balleessa miti. Akkasii maaltu hafe y cube minus y dha jechuudha. This is simplest form of column A. Column B immoo y times y maayidha y cube dha jechuudha. So amma kanadha compare kan goonu nuti jechuudha. Amma kana akka gadinaa siquuf asittan fidadha. Kun column B dha akka wal isin jalaan dhufne column B dha. Y cube dha. Column A immoo y cube minus 1 dha jechuudha. So amma yeroo hundumaa gaafiin quantity comparison keessatti variable dhaan yeroo isin kenname jalqaba wanti isin gochuu qabdan equation is equals to ta'u fayyadamtaniit real number tokko kan jara lachuu equal godhu barbaaddu jechuudha jalqaba irratti. Fakkeenyaaf amma mallattoo wal qixaatiin akkuma beekamu wanti barbaadamu lakkoofsi wayii tokko bakka to the left and to the right galee equal akka godhuuf jechuudha. Kanaaf equals to fayyadamtu jechuudha. Y cube minus y is equals to y cube. A is equals to b. Yookaan akkas simply A is equals to b dhaan maal barbaaddu? Variablein tokko bakka kana galee lamman isaaniitiyyuu equal akka godhudha jechuudha. So kana yeroo solve gootan y cube minus y cube is equals to 0 dha jechuudha. Kana karaasitti dabarsitanii amma is equals to 0 gootanii maal barbaaddu? Gatii y barbaaddu jechuudha. Akkuma argitan y cube asitti positive dha asitti negative dha wal balleessaa jechuudha. So maaltu hafe minus y is equals to 0 dha over minus yoo gootan minus dhaan baddi y meeqa ta'e jechuudha? 0 ta'e jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Osoo bakka gatii column A kanas 0 galchitanii column B kanas 0 galchitanii qofadha wal qixa dhufuu kan danda'u. Kana jechuun 0 osoo galchitanii asitti 0 dha asitti 0 dha. 0 is equals to 0 dha jechuudha. Kanaaf lakkoofsa wal qixa so erga lakkoofsa wal qixa isaan godhu argattanii booda lakkoofsa wal qixa isaan godhu maal arganne? 0 arganne miti. 0 quantity A's B's wal qixa godha jechuudha. Amma akkamitti yaaltu lakkoofsa tokko 0 dha ol kan ta'e which is 1. Lakkoofsa tokko immoo 0 dha gadi kan ta'e minus 1 gidduu galchitaniit kamiyyuu jechuudha. Lamas ta'uu danda'a minus 2 bicha lakkoofsa tokko 0 kan caaluu fi tokko 0 dha gadi kan ta'e equationiiwwan kana gidduu galchitaniit waan inni fidu laaltu jechuudha. Quantity lamaan equal ta'u moo greater than ta'u moo less than ta'u kan jedhu solve gootu jechuudha. So amma waan yeroo bakka equationii kana galchinu 1 cube minus 1 which is equals to as biratti compare gochuuf sun tane kanuma solve gochuufan fayyadamaa jira. Qalbeeffadha. Kuni tokko cubein tokkuma hir'isu tokko 0 dha jechuudha. As biratti immoo 1 cube is equals to what 1. Kanaaf resultiin keenya meeqa dhufe? Asitti 0 dha. Asitti immoo tokko. Kanaaf maalidha? 0 irra xiqqaa tokkooti jechuudha. 0 immoo yeroo galchitan bakka equationii kana almost asitti hojjennee turre 0 cube minus 0 ittita 0 dha. Asitti immoo 0 cube
qixxeeta 0dha. Kanaaf maalidha? 0n qixxeeta 0dha. -1 immoo yoo galchitan -1 cube -1 -1 cube'n -1dha. -1 cube'n -1dha. Minus times minus immoo 1dha mitire. Kanaaf asitti maal ta'a? Kun -1dha. Plus 1 which is equals to 0 dhufa. Asitti immoo -1 cube'n meeqa dhufa? -1 dhufa jechuudha. Kanaaf 0 dha moo -1 tu caala? 0 tu caala jechuudha. Kanaaf amma egaa akkuma argitan asitti irra guddaa ta'ee asitti walqixa ta'a, asitti irra xiqqaa ta'a jechuudha. Kanaaf gaafiin kun maal ta'a? The relationship cannot be determined based on the given information ta'a jechuudha. Osoo quantity A is equals to quantity B taate deemin keenya asitti is equals to asitti is equal to asitti is equal to ta'uu qaba. Greater than yoo ta'e immoo like real number kamiyyuu yoo galchitan A is greater than B ta'uu qaba yookaan immoo B is greater than A ta'uu qaba jechuudha. Less than is ta'uudhaaf akkasitti. Kanaaf amma jijjiiramni akkasiin uumama yoo ta'e quantity keessatti maaltu ta'a? Relationshipin determined ta'uu hin danda'u jechuudha. Hariiroon jara kana information nuuf kenname irratti hundoofne irra caalaa irra xiqqaa ta'e walqixa jechuu hin dandeenyu jechuudha. Please gaafii kana keessaa wanti akka isin hubattan ani barbaadu jalqaba variable dhaan gaafiin yeroo isinii kenname is equals to A is equals to jedhaatoo lakkoofsa tokko kan isaa walqixa godhan barbaada. Isa immoo akkamitti barbaaddu? Fakkeenyaaf erga solve gootanii equation hojjetattanii booda A is equals to B gootanii karanatti yoo dabarsitan 0 dhufaa jechuudha. Amma as keessa lakkoofsa osoo jiraate maybe lakkoofsa wayii jiraachuu danda'a. Akkaataa itti y solve godhattan jechuudha. Y'in argattan sun lakkoofsa equation lamaanuu equal to kan godhu. In this case 0 arganne mitire 0 waan argattan san waan is equal to sinii fide san lakkoofsa tokko isaa ol kan ta'e tokko isaa gadi kan ta'e gootanii al sadiin check yeroo gootan solving godhama jechuudha. This is it. Itti fufna gaafii hojjechuu.